Micayyoo kaayiroo hin deemne tanaaf maallaqa deebisanii dubbii kana cufuudha ko. Wanni biraan jiru. Boonii kan biraa immoo sumee maal jettee sagalee qabdeef. Gaafa Masirii seente kan birriin dallaaladhaa kennamuuf hin jenne har'a maaliif har'amni jijjiirame? Gaafa xiyyaara kortee maallaqa arabatti kennaa jetteen. Arabdoota jettee mii guyyaa sansii amma maas deebitee immoo wanni taate. Oromoodha moo Habashaadha jettanii amma? I don't know. Gaafa san garuu Arabaa natti fakkaate. Arabdootatti gaafa xiyyaara korteen kennaa jettee. Nuti wuma barbaadan barreessitanii nuti haqa namaa nurra hin jiru. እኛ ራሳችንን ችለን ነው የምንናገረው። እኔ ደግሞ ማለት ነው መብቴ ነው የፈለኩትን ነገር ማድረግ ዋን በርባዴ ጎቹ ምርገን ቀባ ገሩሞ ሀቀና ማኛቹሞ ምርገን ቀቡ ረቢን ለይት ነጋፈታን ነምኒ ለይት ነጋፈታ ጀቾ ኦማን ፊደኒ ወሮን ጀተኒ ሞኖቲ ዋን ተኮ ፊዱ እንደንደኝ ገሩሞ ሀቀ ዱበነ ያኔ ሀቀ ዱበነ በቃ ብሪ ሚጨዮቱ ዘለመሚ ብሪሽቱ ኛታሚ ወከን ካይሮ እንደምኒ ወከን ብሪን ሺ እንደብኒ ገባችሁ ነመን ቀብዱ ጀዳኒ አከነ ጎቹን ዱባ ፉንዱረ ሺ ቤክቲ ላል ጋፈነ መተኮ ዲያቱ ዱባ ፉንዱረ ከንኬ ዮ sirritti gadi fageessitee kan itti himtu taate sirritti gadi fageenyaan yoo duuba fuuldura kan kee kan beeku taate background maatii keetii kan beeku ta'e background jireenya keetii yoo kan beeku ta'e jechuun namni wallahi isin miidhaa jechuun sagalee akka hin qabne micayyoon kun akka sagalee hin qabne beekti akka nama itti dhiyaatullee akka hin qabne beekti kanaaf maallaqa ishii akka dhorkattu taasifame malee ሚጮንቱ ስለማለቅንሽ ይነፉ ture ኦሶ አነታቴ አንድ ብር ማለት ነው አንድ ብር ይተከስላን ኢሱ ወላሂ አን ቢዩመሽን ከሰ ጅርቱ ሰኒ አከቲ ፍዱን እሺ አርግሲሰ ture ገሩ ነመደቡን እሺ ሚጨየውሱን ስንፍገለ ነመደቡን እሺ ፌመስ ማውቶ ክርስቲያና ታቴ በር ነመደብዱ ወላሂ ሰኝሺ ተቺ በለሰን ኦሶ ገሩ ሚጨየውንቱን እስላማተው ባቴ ወላሂ ማል ጎዶ ገሩ ኢንሻአላህ ከሲዲሁ ቦኒ በር ሰገሌን ሱመዬ ሂንተኡ ጀደን ይፋለኒ በር ሰገሌ ሱመዬን ጋፍ መስሪ ዱፍቴ ብሪ ከነ ከኒታ ከን ሲንጀት ዲደኒቱ ሰገሌ ከን በርባዱ ኢሰቅንዳዬ ዱፌሰን ላ ሱመዬን ከፈልቴርቲ ኢሰቅንዳዬ ዱፌሰን ሲገሌ ኑቲ ማይሚ ሚቲ ኑቲ ሰገሌ ነማቲን sagalee harra waraabani harra kennaati riyaati sagalee akkana na jedhiti naasoo biyoon siin jedhe ko naasoo buu dandeessa tiiso ba wallahi siiso ba leshi somne riyaati የማፍ እንደበርሴ ሲገና ያ እንዴ እኛ ይሄን ሁሉ እናቃለን ኒ ቤክና ከናው እንደዩ ኖቲ አመስከን ጀነ ኢሪዩ መጫላ ዮሶ ብሪ ሸንተም ነመት ከንተ ይሩ ሀማይን ሶበም ሲገሌሚ ሶ አማል ማል ጀደ ሐምዛ ሼክ ጃብር በር ሂንተው inta wangaraga fidutti ergaraga hin qabane kaffalu qabdi jedhe jennaan hinni intawu jedhani sheekichi suniyu sirri hin murteessine isamma inni maqaan untishi kuni haa tol baqa ishiin hinanne inka zallamne sigale amaana amma nabira kaayatte kana naagota siin jedhi namni tokko kaafa si kayyanu maal jette rabbi jedhime inni kunu dogoggora kennu qabda sila hin jedhani bar amaana bira kaayatte bar masirina fidda jette bira kaayatte bar achi reeshi finne birrishi sin argan ma rabbin sodaatani ummanni kun rabbin sodaatu ma rabbi isa kaalaqe isa uume isaan uume kana man sodaatani barame jira namoonni kumni kudaja taayee sallaaleera sigale hunda caala alhamdulillah haqni miciyoo bawudha kanas kan godhe mo keessan kadhanne dhiisaan waraarsa nagaa buusaa sooman irree qalbii walitti cabnee tooyi sooman nu jennaan walitti nu waraarsaa jennaan cal jedhan arra garuu badii ishii tana ish miciyoo nu jettee bar sumayyeen jettee bar ana ustaazonni narraa dubbatu jette akkamitti ustaanni tokko namni tokko guddaan tokko walitti nama araarsa malee bayoof cinaatee ichisee micoota karaasa akkamitti baalagummaa ishii tana cinaadhaan haasaa inno isaan lamaanuu ni kaahide ragaa fidi waash obsa isin nagarre gaafa ustaanni of cinaatee ichisee too miciyyoon hoteelaa baatee jedhamu nageenya isin gurra keessanii dhageessamoo nageenya kanaafi ana miti
Ani borus jechuudha la namni biraa dhufee kennaa barakkalatti maallaqa koo nyaatame akkanatti maazariitiyya obboleettiitiyya hiriyaatiyya yoo jedhee fi ani miidiyaa maaf fayyadamare erga miskiina tokko hin gargaarre sagalee miskiina tokko erga hin dhageechisne miidiyaa maayini faayidaasa faayidaa miidiyaa maayini sinigalemi ammas borus namni rakkadhe yoo naan jedhe akkanatti namiidhe yoo jedhanii ni fidaafas qophiidhaan wallahi kana wajiin kiyya ani garee san keessaa baheen jira sababni isaa nama haqa namaa dabsuuf deeman sinduraanuu bar haqa miiciyyoo osoo barbaaddani osoo dhugaaf dhaabbattan taate harka keessaa fudhannee hin jettan ustaas Farhaanii harka keessaa fudhadhee jedhan garuu Facebook irratti sammas barreessaa jiru dubbataa jiru maaliif gaafa dhugaan ishii tan irratti bahee jedhu inaaran baay'ee tokko bakka jellerii gaafa ga'u bakka suuraa gaafa ga'u maaliif seenanii akkas jedhan maaliif jellerii seeni jettan maaliif jedha sila keessa seenu jedhaniimi tunis qixaa ilmootiyya jedhaniimi maaliif dhaqe footoo keessa seenini jedheen nuti dhaloota barate obboleeyyanki nuti nama sammuu qabu nuti nama dulluma keessa mana barumsaa dhaqaa jiru miti nuti xiqqoon baranne xiqqoon qaroomne nuti sinigalee tiingi godhaa laalame dubbii kana keessa hiseenu nu jedhee sagalee nuu qabe amma immoo maaliidhaaf inni seene jalarii keessa seene maa jettan kan jedhe gaafa Hamza Sheek Jabirii gaafa kokkee ishii qabu gaafa dhugaa ishii baasisaa jiru utaaltee baatee jennaan haaranii jiru mitire inni maaliif qoraa jira maaliif dhugaan tun baate jedhee seenanii dafanii wanni jedhan maaliif jalarii keessa seenettan suuraa keessa eebiin maaliif eebii teechista jedhanii barsiisanii ustaanii tokko amma eebii bilbila keessan keessan teechisana namni gufuu nama dhooftetu duu danda'ama jedhanii barsiisuu qaba malee jalarii keessa maa seenti jedhan namni wanti askiriishuut godhame tokko immoo jalarii keessa iyyuu kubaatti jira kubaatti wanti askiriishuut godhamu tokko kubaatti jira malee suuraa minamina maaltu jira jalarii keessa sigalee nuti dhaloota baranne ulamaa keenya ni jaalannaa ni kabanya garuu isin maqaa tiffachuudhaaf maqaa ishii sanaa tolchuu malee haqaa fi miti osoo haqa ta'e jechuudha ustaazota keenya wallahi mataarra nu jirtu sin kabanya nuti sinigalee rabbii gaditti nuti siniin qajeelle karaa nuu taatan hanga tokko sababa nuu taatan garuu haqaa fi miti wanta kanarratti kan deemaa jirtan boruufuu sin barreera nuti akkamitti sin barra waan kana dhugaa hin baanne kara fuulduraatti iyyuu sin miskiinaaf sagalee ta'uu fi miskiina gadawwaaluudhaaf malee dhugumaaf ragaa sirrii san bahaa hin jirtan mee Abu Muaz maal jedhame sagalee amaaraa ishiin duraa sitti ergitee fi kan ammaa kun ol fakkaataa jedhan gaafsan nama kun 16 irratti namni tokko deddeebi'ee nama naasee sagalee tokko addaan baafata malee sagalee kana nama dhageechisan namni akkamitti nama tokkotu fi gargar ta'u beegame sagalee isaan haqaaf osoo hin taane yookaan immoo dhugaadhaaf osoo hin taane maqaadhuma ishii sanaa tolchuudhaaf bakka hallaqa haqiin jiru dhugaan jiru tana wallahi isaan mataarra nu jiru ulamaa keenya garuu ishii tana harka irra qaqqabu maaliif barbaachise isigalee ilmi namaa ni dogoggoraa bar jireenya keessatti wallahi namni hin dogoggorre hin jiru garuu dogoggora wal sirreessaa maaliif kana goota bakka miciyyoon tun yatiimaami nutu yuusii kaffaluu qabna jedhaniitu kaffaluu qaban gaafa ustaasa Farhaan naxxeetoo gaafattu deemaa sin fixadhaa jedhee miiciyyoo barni kaa isaan lamaanuu isatu dheebar isaatu hidhe nikaa kana lamaan iyyuu ilmoodha isaaf lamaan iyyuu ofirraa hin ari'uu ture ijoollee tiyya maaltu rakkoo sin jidduutti uumamee rakkoon kun maayinni jedhee isaan lamaanuu gaafatee furuufii qaba ture malee ofirraa hin ari'uu ture ofirraa ari'ee ka'e immoo Sumayyee Tasfee miidiyaa fidee miciyyoon bar hoteelaa baatee jedhanii mishii san wajjiniin hamatan inni kun meeshiriyaan hin eeyyama rabbiin rasuula arraba keenya kan rabbiin beekan guru nu goggosuu danda'a mee isa rabbii isinitti argu kuni keessa micayyoo ofirraa ari'ee asirratti immoo miciyyoon hoteelaa baate ni jedhama ulamaa tokkorraa ni jedhama kan hin jedhamu ulamaa jechuun hobsaa tasgabbaa suuta jedhee wanta tokko namatti furuu danda'u siigalee walqixatti ilaalee karanaanis karanaayis socho'uun nun jedhu Sumee maal jettee sagalee argitee miciyyoodha kanaan dura gaafa masirii seente birriin dallaaladha kaffalamaa jetteen
gaafa masii seente birriin kaffalamaa jetteen sagalee kana mucayyoon qabdi. Isaan garuu sagalee kana ni dabsan. Kan isaan amanan eenyu isa waraabamee qindaamee waraabamee dhufe san irraa haasaan. Bakka sagalee kana fudhadhu. Isa Sumayyeen haasofteetu amanamammoo isi dallaala ta'ee eenyu ta'e akka ta'e hin beekamu eessaa akka qindeessanii fidan hin beekamu kanatu amanamame. Sumayyeen gaafa masirii seentu birriin kun kaffalamaa jetteen. Maaliif isa kana dabsan? Atoo arrabni kee kana dubbate ekeleessi nyaate atis nyaate wanti beekamu hin jiru haqa mucayyoo deebisii jedhama. Erga ragaan tokko hin jiraanne sagaleen keetiyyuu ofitti ragaa baatee kaffalii jedhuun sila. Isaan immoo isa dhiisanii sagalee isa qindaa'ee dhufe san maal jedhe asli yetaballaa birri yeellam jette dallaalan hin jenne yetaballaa birri yeellam. Gaafa qaxoroo kan biraa'oo birrii 220 dallaalan kan biraa fudhattee jedhanii qindeessanii sagalee biraa fidan. Maali wiliin akkanaa maali? Maaliif sagalee kijibaa qindeessanii fidanii jalqaba asiliin wallaahi hin kijibu asiliin ilmoo durbaa qaba rabbiin duuriyyee wallaahi duuriyyee mataarra na jira. Kanaan booda ustaazaa minaamin isa jedhan jireenya koo keessaan baase wallaahi ani rabbitti namane quraana kiyyaa bas kala saallaqa isaan caalatti ustaazonni asirra isaan irraa waan baradhaa haqa dubbatu haqa fannoo jedhu wanta jedhu wallaahi jireenya koo irraan dhaabe mucayyoo mataan irratti hin dhaabe kalas. Kaleessa galgala immoo tooftaa walgayii dubbannaa jedhanii waaman. Mee bofni wal fakkaata yeroo lama nama idduun akkamitti eeyyamamu? Hin eeyyamamu. Inni jalqabaatu ni gaabar odoo jalqaba furuu barbaadanii keessa furtan ta'e dhugaa dubbattan ta'e jalqabuma yoo walitti fiddanii jara kana araarsitu ture. Walitti fiddanii badiin sirra jira kaffali jechuu qaanfattanii barsin. Akka seera Masiriitti obbolee wanti sun hubachuu qabdan akka seera Masiriitti namni gaafa Masirii seene dallaaladha birriin kaffalama malee namni osoo biyya biraa jiru dallaaladha birriin hin kaffalamu. Inni kun seera Masiriitti. Seera hin jirre eessaa fidanii Sumayyee birrii hin nyaanne jedhan. Maaliif dhugaa hin dubbatan? Dhugaan Rabbii tokkoomi? Dhugaatu Quraanaa mi? Maaliif dhugaa hin dubbatan? Badiin irraa miti bara. Isaanu nin taajjabe wallahi maali namni ittaqillaan irratti bichaa hojjeta darasaa irratti bichaa hojjeta namni maal rabbii isaa hin sodaatu ilmoo durbaa of jalaa qaba obboleettii of jalaa qaba hiriyaa qaba namni maaliif rabbiin hin sodaatan maaliif? Sumayyeen isa gaafa Masirii seentee birriin kaffalama dallaaladhaan jette kana maaliif dhugoomsuu didan? Atuu kan ofitti ragaa baate ati immoo ragaa biraa hin qabdu bakka kaffalii mucayyoodha jechuu maaliif didan? Hindidan wallahi kanuma dubbachuu didan sagalee qindeessanii fidan san bichaa amanamaa jedhan akakatanii haqa shii dhabdee zim jettee kakatti haqa shii deebistee kaatee kakatu isaan lamaanuu. Kanaaf kanaafi wanti isaan wajjiniin kana booda waa isaan irraa barbaannaa dhugaa isaan irraa barraa dhugaa yoo dhabne isaan biratti argannaa jennu tokko hin jiru. An akka kootitti kalaas akka namaa yoo bade ta'e tokkuma wajjin xumurra inshaallah rabbiin umurii isaa dheeressu hamtuu shirrii isarraa haa qabu. Bas isaan alatti warroonni qaraan warroonni nu qaraasisan haqa namaa nuutissanii haqa keenya dhugaa ragaa nuu ba'uu minaamin jennee wanta abdii isinirra goonu hin jiru. Maalish nuti ustaazota kiyya wallahi sinan kabajaa sinan jaaladhaa waa takka galatooma hanga ammaatti kan nu gootan garuu haqni jiru akkasitti miti kan ragaan ba'amu. Osoo beektanii ilmoo yatiimaa ofii keessanii kiisidhaa baastanii kennituuf ture. Ofii keessaniif bakka asiisaa jiraatu sochii jiraatu oodhu jettanii kennituuf. Mee ustaaza keecha tokkoon keessan dubbistanii rakkoo mucayyoo tanaa hubattanii fi mee maaltu si muudatee maal rakkattee maal si goote jettanii gaafattanii tokkoon keessan hin gaafanne. Kan isin gaafattan eenyudha? Sumayyee Tasfee qofa kan isin gaafatte. Ilaannoleesh ishii fe'maseedha. Kiristaaniin arrabsitii achiin booda baaraalii wal ka'a. Haqa isinitti ma wallahi ani kijiba minaamin mitila.
kanaaf malee osoo ishiin tunis amma feemasummaa rabbiin namaa kenna baay'ee micoon tunis feemasteerti bar argitanii rabbi subhaanahu ta'ala gaafa nama dhabdee namni nama kayyane nama bakka namaa buusa sigalee nama bakka namaa buusee sagalee namaa kan ol fuudhu rabbi yoomuu miskiina faana jira wallaahi rabbi yoomuu haadha miskiina haadha nama bakka miskiina faana jira rabbi yeroo hundumayyuu wallaahi kanas goota sanis gootan hin ta'u silaa keessa seenuu jedhee ammoo ustaas Farhaani maal godhuma seenamme nu silaa keessan gaafa itti dubbannu ana silaa na jalaa deebisuu didi tayyib booniyee tergeenna waan kana keessaa bayee jedhe amma maaliif keessa seentanii gaaffiin ki jalaa ustaas amma maaliif keessa seentan isa ammoo murtiin gadda murtaa'e sirrii miti loogi keessa jira sigale isin sirrii erga taatanii maaliif keessaa baanee jettanii isin maaliif murtii kana kennitanii isa dhugaa maaliif murteessina amma maaliif murteessuun barbaachisee amma maaliif babarreessuuf dudubbachuun barbaachisee silaa keessaa baanee jettanii arrabni kaleessaa sun maaliif garagaree gaaffii kooti micayyoo immoo keessan itti dhaadachaa jirtan engaddas itti dhaadattanii dhugaa micayyoo tanaa aboo malee siif teenyaa amma si abaarree si balleessinaa minaamin jettanii micayyootti dhaadattanis ni jira sagaleen keessan maaliif kun barbaachisee isinoo barsiisota keenya isinoo mataarra nu jirtan isinoo ulamaa keenya osoo balleessineeyyuu nuti ammarree warra darasaadha walitti nu fiddanii nagaa buustan malee akka wal jibbamu akka amaan godhamu akka sadarkaa kana gaa'u maaliif gootan nama waa haate tokkoon nama waa fuudhe tokkoon fuute yoo jedhan maali gooteerta yoo jedhan maali tinigalee kaleessas keessaa baanee jettan waan ta'eef ammas keessaa baa dhiisaa nuti immoo nama 15,000 irratti bakka dhumateera bar ragaan itti baameera Sheek Hamza Jabir gaafa kokkee ishee qabee kijiba ishee irratti amansiisuudhaaf jedhu utaaltee baate laan osoo dhugaa qabaatte isheen kun ishee tanaafis walqixa laan haqarra dhaabbatee baasi jedheen achuma keessattuu sagalee yeroo meeqa kijibsiiste takka jaarsa koonnaa ergetti takka jalarii keessaa sawwaree jette gaafa hin irratti qabuu baroo illif jettee baate amma moosinii wanti sunu sirrii miti kan dubbatame jettalla Facebook irratti argeera kan dubbatame sun sirrii miti loogit ture maaliif ishii tana dubbatamuu dhabeedhaami loogit ture kan jettan ishii tanaaf maaf dubbatamuu dhabeedha bakka ishii tanatti murteessitanii maanni isin miskiina yatiimni dantaa ishiiti jechuudha kanaaf wallaahi qalbii baay'ee nu cabsitan haalli keessan hojiin keessan nuti kan inni ishiin jaarsa qabdi bar silmaa isin immoo irraa dubbachuudha hin qabdan jaarsa ishii dhufee irraa dubbachuu qaba ishii ofirraa dubbachuu qaba jaartii namaa irraa bakka buutanii dubbachuun keessan sirrii miti bar jaartii namaa irraa haasoftanii wajji isin nama diinii barsiistu bakka hallaqa yookaan walitti nama araarsitan malee isa isaan in dubbannu jettanii yaa barraba keessan garagarsitanii dubbattanii sirrii hin turre gaafa immoo keessa sin kadhannee dhiisaa in araaramnu walitti nu araarsaa ijoollee kanas walitti araarsaa sin hin jennu hojiitti biizii taanee takka ammoo hojiitti biizii ta'e minaamin jettan ani otee ustaaz awwalitti dubbadheen ture walitti nu araarsaa wallaahi ramadaana keessa jedheenii jennaan achumaa zim jedhan gaafa amma namoonni dhagaanii namni dhugaa ishee irratti masakkaree jedhu haraara goonaa haa kakatanii jettan kaleessa yuusilaa diddanii baatanii kaleessa yuushiidha murtii gochaa hin jirtanii amma maaliif barbaachiseedha bar dhiisaa bakka kaleessas keessa hin jirru jettanii ammas walitti hin araarsinaa micayyoo dhugaa ishii deebi'eera micayyoo nuti yoo barbaanne birrii hin kenninaaf garuu ishiin rakkoo birrii hin qabdu rakkoo shimaan isa dhugaa isa kayya namte kana namni akka dhaguuf malee rakkoo birrii qabaattee miti alhamdulillah ishiin dalagataa jirti wallaahi teessee dafqa namaa ishee hedduu miti hojjetachaa jirti namni dafqa sa'aatiin bulu yoomuyyuu yaane waa tokko digalee rabbi faana jira fayyaa kennuuf kanaaf akkasii maaliif nu dhiisaa jechuudhumaaf nu dhiisaa bakka nagaata argineera wal argineera hin xumurre bakka isin oliin digalee wallaahi nu mataarra nu jirtu sin kabanya garuu ammas kara fuulduraati namni nyaatamee gaafa jettan keessan na dubbisaa hundi keessanuu wallahi nama saaxiluudhaaf hattuu saaxiluudhaaf yoomuu duubatti hin deebiin ani garee tokkummaati kanaan booda ani hojii tokkummaa hojii hin hojjedhu
Tegalee silaa hojii kana eenyutu hojjechuu qaba? Ulamaatu hojjechuu qaba, sheekatu hojjechuu qaba, haqa namaa deebisuudha. Laanu rabbitu jedhe kana. Tokkoffaa shirkiidha, lammaffaa immoo haqa namaa eeggachuudha. Namoota haqa namaa eeggaddaa, haqa namaa deebisi jedhee kan hojjechuu qabu silaa ustaaza. Fayyii bisaanuu immoo ifeene waan ta'eef haqa namaa deebisuudhaafuu hin morman miti hin nyaanne jedhan. Isa birriin bira jiru mucayyoon na fudhanne hin jenne bar birriin na harka jiraa jette. Garuu immoo hin kennu kenneef jette wannoodha eenyudha dallaaladha kenneef jette. Garuu maaliif kennite sagalee ishee ni jira. Gaafa mucayyoon Masrii geessee jette arrabni sun eessatti garagare. Maaliif dabsitan kana? Tini galee kanaan booda ani isin yoo jireenii miti garii tokkummaa wajjin haqa namaa deebisuudhaaf itti fufa malee nama nyaatee deeggaree ishiin tun haqa qabdii sagalee kanatti amanaa nuti dhaloota barate bar sigalee nuti dhaloota barate sagalee eessaa akka qindeessanii fidan hin beennu ishiin osoo hanna hin barbaanne nama biraatiin hojjedhe maaliif jetti nama biraatiin firri jaarsi ishee odoo achi jiru xayyee firri jaarsi ishee odoo achi jiru nama biraatiin maaliif jetti sigalee mi kanaaf isin immoo kana shaffanuudhaaf baay'ee xaartan kunuu badii keeti kaffale jechuun ni qabdan ture sila kunuu badii keeti nama biraatiin odoo firri jaarsa kee jiru jechuun ni qabdan ture garuu isin kana dhuusitanii bakki hin nyaanne shiinii sagaleen kun amanamuu qaba minaamin jettan sagalee amanamuu qaba bakka sagalee kana amanaa hin amantu nuti dhaloota baranne wallahi nuti waggaa 30tti miti kan barataa jirru nuti qashuutti baranne wallahi waggaa 6 mana barnootaa seene sigalee nuti nama barate waan ta'eef isa abshu